murtiin ajjeechaa itti kennameera. Ashama kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Abdii Maanyaa Official kun tamsaasa istiidiyoo yoo ta'u oduun addaa yeroo itti dabruudha hamma xumuraatti nafaana bu'a. Biyya Afrikaa keessaa takka tan taate Koongoo keessatti dargaggoonni lakkoobsi isaanii 200 fi umriin isaanii 17 hamma 30 ta'an sababa yakka saamichaa fi ajaja mootummaa biyya sanii diduutiin to'annoo jala ooluun erga hidhaman booda akka odeeffannoon ibsutti mootummaa dhiheenya kara aangotti dhufeen hidhaa baafamuun murtiin ajjeechaa itti kennameera. Yakkamtoota 200 ta'an kanneen keessaa 170 kan ta'an uffata wal fakkaataa itti uffisuun ija maatii isaanii fi hawaasaa duratti hidhuun rasaasaan haala garjabeenyaan ajjeefaman ajandaati banaa ta'uun ni mul'ata. Dargaggoota kanneen murteen hidhaa waggoota muraasaa isaaniif gahuyyuu akka warri hafan irraa barataniif jecha hawaasa duratti ajjeesuun istaadiyeemii keessatti reeffa isaanii abaaboo irra kaa'uun bifa eebbaan akka awwaalan miidiyaa wal harkaa fuudhuun gabaasaara. Egaa gocha ta'ame kanarratti tarkaanfiin kun sirriidha yookiin sirrii miti jechuudhaan yaada keessan kaa'aa. Oduu biraan hamma walitti deebinutti nagaan naaf tura.